Warri akka amantiin Islaamaa kun badu, Qur'aanni kun akka irraanfatamu barbaadu, waan isliminnaa mul'isu tokko akka badu barbaadan. Qur'aana waan guddaa kana dhiisaa waanuma xiqqoollee yeroo tokko tokko taarika dubbisuunis barbaachisaadha. Qur'aana keessatti seenaa nabiyyootaa ka uummata kanaan dura irra deddeebi'amee nuuf himama. Akkasumas immoo kitaaboleen seenaa hedduun ni barreeffamu. Maaliifi akka gizee jedhame taariikhu yuciidu nafsa, taarikni of deebisa. Yeroo baay'ee yoo seenaa dubbistan wanti amma tahamaa jiru kanaan dura tahameeraa, wanni jijjiiramu maali? Bakkee taateen sun tahamuu fi namoota taatee san hojjetantu jijjiirama malee yeroo baay'ee warri seenaa akka malee dubbisuu bar waggaa kana booda akkana akkana ta'uuf deema, wanni amma deemaa jiru akkana akkana ni jedhanii miti. Maaliifi of deebisee jechuu seenaan san. Ummanni muslimaa kun taarika guddaa qaba. Warri Awurooppaa bar nuti amma namni tokko yoo barumsaan scholarshipii argatee Awurooppaa deeme yookaan Ameerikaa deeme, Ameerikaa barate, achitti PhD isaa dalagaa jira, akka waan guddaa taasama. Nuti garuu yeroo ummanni muslimaa Qur'aana qabatee, hadiisa rasuulaa qabatee, yeroo diinii isaatti dhiyaatee diinii isaatiin dalaguu ture san, warri Awurooppaa gara dawlaa muslimaa, gara biyya muslimaa ilmaan isaanii erganii barsiisaa turan. Darajaa sanirra geenyee turre jechuudha. Garuu amma of irraanfannee, of xiqqeessinee, Qur'aana Rabbii dhiifnee isaan jala bullaa jira jechuudha. Kun maali? Sababii Qur'aana irraa fagaatuu keenyaaf jechuudha. Qur'aana kana cimsinee qabachuu qabna. Ijoollee keenya barsiifatuu qabna. Amma Qur'aanni kun yeroo baay'ee namni akka waan bakka aakhirama qofaaf baratamaa akkasii miti. Duniyaatti illee wanni ol nu kaasu, jiruu gaariillee jiraatuuf, namni documentary gizee dhiyaata san agartan, jarri kun amma ijaan hin arganii, garuu wallaahi jiruu isaan jiraatan, gammachuu isaan jiraatan isaaniif Rabbi qofa beeka. Waan dhabnee caalaa ka argannetu tokko akkas jedhu ture, sirriitti dhaggeeffattan. Waan dhabee caalaa san booda ka argadhetu irra baay'eedha akkas jedhu ture. Rabbiitu ragaa seeneef bar, waadaa seeneef. Namni Qur'aana kanatti hidhata qabate asittis duniyaattis aakhiraattis, من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Jiruu gaarii isa jiraachisne jedhe Rabbiin. Jiruu gaarii jechuun makiinaa fi fooqii keessa san gaangalchuu miti bar. Wanni raggaasuu qalbii keessa xuma'aniinaa namni argatu. Cinqaan qabdu. Gizee kantiibaan dubbatu ture, stress hin qabu namni Quraanaa waliin dalagu. Tirfii nama naggadu kasaraa jedhe. Ee, dhugaadha, namni Quraana qara'u, Quraanaa waliin deemu hin kasaaru. تجارة لن تبور. Kanaafuu warri kanaan ulamaa'onni maal jedhan? لو علم الملوك وأبناء الملوك ما نحن فيه. Warri mootiin yookaan immoo warri aangoo gurguddaa qabuu fi ilmaan isaanii yookaan warri kuffaaraa jechuun warri akka fedhe bashannanu kun osoo beekanii, waan nuyi fi waan nuyi ni'amaa nuyi keessa jiru kana osoo beekanii, لجالدونا عليه بالسيوف, sayfima kana qabatanii nu dhufanii jechuun, gammachuun namni Qur'aanaa waliin jiraatu, gammachuun inni argatu namni biraan argatu jechuun, asittillee boru aakhiraattillee jiruu gammachuu ta'e jiraachuudhaaf Qur'aana kanaa waliin hariiroo keenya cimsuu qabna, ilmaan keenya barsiifachuu qabna. Yeroo tokko biyya tokkotti affeeramee deemeetiin akka carraa waluma jala wanni manni barumsaa tokko na affeere, mee sheeka Qur'aana qara'uu fi western educationii kana waliin oofuun akkamii, mee namni tokko tokko akka waan ulfaataa ta'etti ilaalaa, maalii waan akkasii jedhan. Western education jedhaniin Ingiliffaan. Hangaa namni biraatis yoo dubbate hin beeku, akka kiyyatti yaan dubbin jechumti kun sirrii jedheen amana. Maaliifi western education jedhaniin? Barumsa warra dhiyaa kana jechuudha. Barumsa amma isaan barsiisaa jiran kana harka guddaa nuti warra muslimaatu of harkaa qaba. Kanaaf seenaa dubbisuu qabnaan jedha. Maaliifi seenaan dhaakiratul ummaa jedhan. Namni wanni memory hin qabaanne waa ta'u yaadatee waa godhuu danda'a hin danda'u. Seenaa ofiillee daganne yeroo baay'ee bar kitaaba faranjiin barreessite hatta taarikuma keenyaa bar taarikuma muslimaa ibaluu faranjiin akkana jedhamu kitaaba isaa keessatti akkana jedhe taarika keenyallee nama biraan nu barreessa jechuudha. Taarikuma keenya jechuudha nama biraan nu barreessa. Kanaafuu akkas ta'uun qabu barumsuma amma isaan jedhan kanallee irra caalaa harka guddaa nutu jalqabe jechuudha. Akka gizee isin jeessan ijoolleen warri dhihaa kun biyya muslimaa dhufanii baratu turanii yeroon sun maali yeroo qur'aana kana uummanni muslimaa qur'aana kana qabatee itti dalagu ture sanii. Kanaafuu insha Allah akka kanaan dura akka abbooliin kenna maqaa islaamaa kanaatiin addunyaa tana bakka hunda waliin gahanii qaroomina guddaa bakka gahan san akka geenyuuf qur'aana kanatti deebi'uu qabnaan isinin jedha. Jazaakumullahu khayra. Qur'aana qaraagaa dhumarratti bulchiinsillee gizee dhiifama na gaafatee sheekillee amma boodatti si aansuuf dhiifama naan jedhanii. An wallahi an sagantama kana qofatti osoo maqaanuu na dhahamuu dhabee asirratti illee bahee dubbadhuu baadhus sagantaa akkanaa kanarratti argamuu kiyya qofaaf anaaf ulfina. Yeroo baay'een jedha. Yeroo baay'een jedhaan ofiyyuu nama amma sheekolee ammaas jiran kana jala nama taa'ee qara'uu qabu akka kiyyatti. Garuu gaa rabbuma kana godhe nama ofiillee waa hedduu baratuu qabu akkasitti na hubadhaa. Insha Allah gaayatuma 2 3 qaree asirraa bu'a insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.